Ifuma illee naa godhiiti. Please. Abshir Of abshir. ta'e. Sirrakumaan duraasaa saabadde malee waajji namni argillee hin jiru. Ati immoo sirriitti naa Nama dhiyeessitee rakkoon qabu itti galatoomi. fufi qaba. Itti Ashi. jalqabe eegali. Daqiiqaan sirriitti yoo ati dubbatu eegalte daqiiqaan sirriitti herreeguu eegali. Ashi ashi abshir. Sa'a lama sa'aafi. Daqiiqaa kudhanii. Daqiiqaa meeqa jettan? Deeqaa shan shan. Shanii Rakkoon qabu. shanii shanii itti fufi. Ashi. Bismillah. Ragaagaa quraana keessatti rabbiin ana qofa gabbara bakka jedhu jira. Wallaan irra jira. Kanarraa suuraa sadii bismillah lakkoofsa suuraa faatihaati kan reefu wajjin kaasaa ture. Maqaa rabbii kan mararfata akkaan rahmata godhaa ta'eetiin jalqaba jechuudha quraanni kun beektaa maaliif bismillah jechuun maqaa rabbiitiin. Rabbiin kun eenyu Allah isa jennu kana jechuudha rabbii jechuudha. Inni biraa iyyaa kana abudu iyyaa kanas ta'in suma qofa gabbarraa suma qofa gargaarsa fannaa nu barsiisu jira malee amma quraanni kun rabbiin akka kadhachaa jiru nutti himaa hin jiru. Daandii sirrii nu qajeelchi ja'ana karadhaadha malee daandii sirrii nu qajeelchiin ofii isaati kadhachaa hin jiru jechuudha. Akkaataa nuti itti namni tokko ammaan tan yeroo barsiisaan si barsiisu gorsa si godha malee ifi waan san wannan jiru. Inni biraa bismillah 212 kan inni dubbatee ture qul huwa Allahu ahad. Kun jechuun gosa rabbii ibsa bismillah kun suuratul ikhlaas ni qulqulleessa. Rabbii waa hundarraa qulqulluu ta'u ilmutti naajamu jaartitti naajamu waan takkatti naajamu jechuudha. Jedhi eenyuun ija nabi Muhammadiin qul huwa Allahu ahad. Inni Allahaan gabbaramaan dhugaa tokkicha ji. Bakka kanatti jedhi namni jedheen nabi Muhammadiin asirra katabuu baatu tafsiira biraa irratti bal'aadha maaliif asirratti gaggabaafamee kaa'ame malee tafsiirri isaa bal'aadha hiikkaan isaa bal'aadha quraana Sheekh Muhammad Rashaad irratti ilaaluu dandeessanii akka ragaatti illeedha. Allahaan irkoo waa hundaati. Allahu samad bakka jiru kanatti irkoo waa hundaati jechuun wanni hundi isatti hirkattu malee waan takka tabba bahuu hin dandeessu tabba bahuu hin dandeessu. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Hin dhalle hin dhalanneesi. Maaliif rabbiin uumaadha. Rabbiin uumaadha waa hunda dura jira. Kabiraa ragaa reefuun tanaa waa'ee sillaasee irratti obboleessa keenya dhiyeessee ture. Waa'ee sillaasee irratti akka fakkeenyaatti waan fudhadhu jira. Yohaannis lakkoofsa boqonnaa Yohaannis Awwaara lakkoofsa tokko irratti sagalichi maal jedha jalqaba waan hundumaa dura ture. Fakkeenyaaf amma kana sagalee haa jennu gaafa kana sagalichi waa hundumaa dura ture. Sagalichi Waaqayyoo bira ture. Sagalichi kun Waaqayyoo haa jennu aayilaandii kana Waaqayyoo bira ture. Sagalichi ofii isaa Waaqayyoo ture. Sagalichi kun ofii isaa Waaqayyoo ture. Inni kun jalqabuma Waaqayyoo bira ture. Eega jee Waaqayyoo bira ture eega jalqabuma Waaqayyoo haa jennu. Deebi'ee ammaa sagalichi Waaqayyoo bira ture. Maali viidiyoo dhaamsuun maali barbaachise ragaadhaa fi haasawaa kiyya na rabbashuu hin dandeessanii maaliif sagalichaa fi Waaqayyoodha. Maaliif amma akka fakkeenyatti fudhatu jira maaliif barnoota walii kennuudha gorsa walii kennuudha amma kun akka Waaqayyoo ta'annu kun sagalichi waa hundumaa dura ture. Eega waa hunda dura ture deebi'ee sagalichi ammas Waaqayyoo bira ture. Sagalichi ammas Waaqayyoo ture. Waaqayyoo meeqa ta'e jechuudha lama. Oggaa kana gaa Waaqayyoon lama moo tokko kan gaaffii namatti toora guddaa maaliif kana nama hin galle. Inni biraa immoo akkuma reefu dubbachaa ture waa'ee sillaasee irratti waa'ee sillaasee barsiiseen turre Yesuus Kiristoos waa'ee sillaasee barsiisaadha inni waa'ee sillaasee bakka tokkotti wanni inni barsiisee hin jiru wanni inni jedhees tokko hin jiru. Ragaan tokko hin jiru jechuudha waa'ee sillaasee silaa barsiisuu qabu isa. Kanaaf Allahaan jechuudha kophaa isaa gabbara nuti. Maaliif sagalichi waaqa bira ture hin jennu jechuudha. Kanaaf Allahaan waaqa Yesuus immoo ergamaa isaati jennee amanna. Ragaa biraa quraana irraa akka Yesuus ergamaa waaqaa ta'e si fiduu hin danda'a. Suuraa Al-Imraan Maayidaa suuraa Maayidaa irraa ichina jala dhumu jira maalabbe
Akkanuma dubbadhu yaada kee kaleessi rakkoon qabu daqiiqaa muraasa qabatu daqiiqaan si jalaa nyaatamu jira daqiiqaan si jalaa dhumatu jira. Nyaatamte dhumte daqiiqachaa dhame almaa'idaa. Afaanumaan dubbadhu afaanuma keetiin rakkoon qabu ta'uma daqiiqaan sirkaa dhumatu. Rabbii xiyyaa fi keessan gabbaraa bakkatti jira jedha suuratul maa'idaa keessatti ayata isaa sa'aatiin daqiiqaan geera galatooma baashar anis yeroo hojiin natti geera. Nama biraa lakki hin deemamu bari. Nama biraa wal harkis malee. Hin danda'amu Bashar. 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 Irraa seera dhaabadha.